kuni kopi hello doktor yero mar kalati da imu fe yafe ya da wul ka watu ratti hayotan hakimotan ratti mariatten harra way rakkowan yero ulfa mudachu dandaani qaysatu dibadi gati fi dukubota dibadi gati wul ka batani yero ulfa dufu dandaani ratti mal gochu qamna wadansi ulfa sanafta sifamu hada sanafi daima gara qaysi juru sanaf mo gochu qamnu mali rakkinna dalachu dandaw san akamin olchu dandeenya kan jedhu ratti doktor Abdurrahman Idris specialist word answer ulfaf gadami sa as college fa hospital adamati iddo kana tafere tinjira nasimadani bagaga duftin agan haye arraway bixsarata ku ibse ulfa tatawan ulfa ratti qamariyannu ulf maj dursa me hikata khininu tatawan sakay sa mo dibba diga kan iklam sha kan jira musan ratti maren akuma be kamu ya ul fajachun dubartin takayero garat bat ra qabatte yero hanga de sut yero njiro ro ul fajadama garu ul fadura wonton ni goda manis jiru ul fabodelle wonton ni goda mu jiru wonton yero ul falle goda mu jiru jachun kanaf akuma kan yero ul fa kanat rajalama yero ulfa dubartin ulfaftu tokko erga daim tigara irratti hafe qabe hanga daima de sutti tata addadda mudatu danda dubarto tokko kanafi dubarton tokko oson ulfof nedura tokko fafe gannu barbaachi sanjiru ega ulfa ambodalle wontot ni goda manjiru yero dahani erga dahani ambodalle wontot ni goda jiru jecho kanafi ulfa jechun wontot jia daim dhati takka erga ilmo ngaratti hafe qabe hanga guya de tutti kaje yero ulfa jada ma jecho kanafu tatawan ulfa jechu dafi yoro umuri me kaiset tata ulfa ka to ka umum dan da kokan iklam sha jechu dafi ka diba diga yoro ulfa jechu dafi e kan samal amma gara diba diga to dufne diban diga yoro ba diban diga ka ulfa walqa batu fi diba diga kan so ulfi hinu mamne dufu jira jechu kana diba diga ulfa walqa batu kun hypertensive disorder of pregnancy jaram diba diga yoro ulfa dum jeccu inni kuni dubartin takka ulfofte hang torbe diddamam boda yokan haati takka erga ilmon garatta fe torbe diddamam boda qabe hanga haati takka deesse hanga deesse torbe ji af torbe lamatitti jiddu kanatti yero itti dufe dibba diga ulfa wal qabatu jenna jeccu malif kana jeccu nanti barbadame dibban diga gosotni biralle jiru dibban diga oso ulfi hin umamne yokan sandur haati takka oso ilmo garatti banne qabattu jira erga ilmo garatti baatelle din banjal qabatti dufu jira garu kan tata yeroba efi ulfarratti rakko fidu kan erga haati ilmo garatta fe torbe diddamarra qabe hanga de sembodatti kan jiru dibba diga ulfa wal qabate jenna jechu dibban diga ulfa wal qabate kun gosota dadda qabatu dandaani isaan kesa tokko iklamsha ka jennu kana iklamsha jechun haati takka dibba diga cima dan qabamte dibban diga ciman sun yero hinto atam oso hinto atam ne yokan ogesan yalle barbaachisa takka ingodamne yotur haati takka hanga ufollalu tigesi saichu ufollalte erga isin jette iklamsha sheyetu kana itti dufe jenna jechu iklamsha andura preeklamsha ka jena mujjira preeklamsha jechun haati takka odo ufinollalle dura mallatole dibba diga olka uirratti mullatu danna mallatole dibba diga olka ukuna kami tokofa dibban diga ogesan safarame olka atae yero mullatu fi is inni biramo haati takko odo dibban diga tu hin safarame mallatto manat argu dandet mata bugu jiraachu danda qaralappe tira dukkubbu nanno gara tiru nanno kanarratti dukkubbi itti dagahamu ufol mata bugu cima yero hontoni kunnin itti dufani mallattole preeklamsha jedamuf taani haada takkararata mulate jenna jechun kana fere tokko tokko jijjiramu finchaani akkasuma sammo finchaan bawuda burat hanga drasi geesu waan denno malaton kun preeklamsha itti mulate jenna jechun kan bramo preeklamsha isa kana fi isota bra gosa bra gestational hypertension ka jenno jira inni le ammo malida erga kan haati takka jeshan in boda yokan torbe diddamam boda dibban iga olka irratti mullata garu ero kana finchaan irratti mallatto lallam jira mallatto finchaan irratti lallam kun mallatto san irratti argamu dabu danda jechu kan bra ammo ega akkasumas ega dette boda kan irratti mullatu gosan dibba diga jira jechu me namoni ke satu sat lamuta an
نموت كميت وانتو ساتلوتو عن مال فارس فتريساني ايه وانتوني ديبا ديغاتيف دبرتي توكو ساتلو داندان توكوفا دهم سدر ودونول فوف ندرا قرانو غا هاغا جيسو دابوراي اكا قرانو غا يچون هاتي تاكا ودو اول فوف ندرو وانتوني غو دامو قبديرا هاتي تاكو وانتو تا غو دامو قبنتني في روف كوبيسيتي قاما اسيله كوبيسيتي سمو دانس تن سمونو نوجيچو سمونو توكو اورمي دانس اورمي رتله أرمي إسانيتي والقبطي وانتوني الفنجرة كاني وانتو تكن أسو أدام بابني غرا ألفاتي ودينم هاتي تاكا سالب أمتي وانتو تكا نفساتي لمودان ديتو جيجون كان برا مود إيبا إيغا هم بيكامني هاتي تاكا إيبا إيغا هم بيكامني كاواتو دان ديتي كان يجون يأسو هنو الفوفني دور أغي سبرا ديمو أبودان تو أنو قامو فيتي ففيقنو غدو أبودان هاتي كان نفساتي لمودان ديتو جيجون كان برا مود برتي ألفا كانان دورا تراتي وانتي كو يوم ودتي كان اندرو اولفا برو تراتي يو كان جولي كان اندرو دي ترا وانتي كو يوم ودتي قران اما دي بي دفولي اولكا دجتو وانتي كو نينجتو كان برا ما ترالي هاتي تاك ماتي سيتين راين لي وانتي يو قبات وانت سنة كان برا مو وقام فردنا قاما اولي يو قباتن ومدالا قام ساني قران كان افلي دفو دن داجتو اني برا مو اكسما نياتاني لي غسوتا نياتا تقو تقو لي وانتو نيو القباتن جرا لكوبو تبروتين لكوبو اني قباتو دن دا لكوبو سكارا قباتو دن دا نمون لكوبو تبرو قبان وانتو لكوبا كناف سلب امتساتي لمو دن داو جتو كناف نمو انتو كني يرو الفاان وصو هن الفوف ندرو غرسي برباجسان كنمي فيومان برباجسان يرو قراتميف ايبا ايغا كان وفرا اتسو يوكان ارا اكال ايبا ايغا كني بلا برات الرنجيسين وفرا اتسو بلا قبو جتو هاتي الفاتكا الفا شيسانا في وفي قنو شين تايسو قبدو هدو تجرا اسان كيسا وفي قنو تتاوان الفاير راي وفي قو قبدو تجرا وغيسي كايتيم كيسا تو ديبا ديگا يولا لامنتي ديبا ديگا شي هنگم اكم مال فكاتا كنجر اسان وغيسا راي فرأچو قبدي كنجر اس راي كندبرسين وانتو تساطلوتان هدو جرا چو دندان وانتو تسنين الراي نموني اسين دورا اكوبا ديبا ديگا قباتن اكسمس مريساني اكسمس الفاتي نساني كانان الاتس نموني ماتي خيساي ديبا ديغا قباتن وانتون كونين اكا وانتوتا كومساتي لالاچون برباچ سادا تورر نم نجرا هيلو هيلو اكم جرتو داغارا وني فيا دا ولا برو اينو يدو اي مام لغتني رو مراتي كانو ديجا دي كانو ولا غادا لي فيك tole tatawan ulfa rai kesayu kesatu iba diga yero ulfa ratimaretara doctor rawjin hasu dande situvi hello doctor hello akam jirtu naga jirtu doctor naga rat naga haya baga naga rat ne a ga tingiya tatawu sagana wajil kamati bibedi iba diga namat filu danda jira akkamitti tu tada ulfa kana wajibe ibadi ga wal kawata akkama di be ibadi ga kabu sana duruwa ko ibadi ga kabu mo irga ma tada ulfa yero ulfa kana ke tidu ibadi ga goda ta nan ni kuni malato ka mi mo ga tida ro tana yo ibadi ga goda sana malato ka mi aga tida tole ni tada ulfa yero ulfa ke tidu tu ibadi ga ti kam de mo yalan defa yuni jan di sibi badi gara utum jase ni da minu dobi mi da ni ka jeru ga ka zurbari galato min faddo baaye galato ma ci wolin jira ko bigu mo wam baaye ne ba ci jaira du ga ci mana ko ta ge nya jabada ci wolin jira ayye toro bibe kenya 0 lama didami tokko kuda tokko sagaltam jaatami sadi irga gawa sadetami sadi sodomi tokkon yaada isinu khenna tanin koppin kun ga baccha jira akas mas gafa tamu gafi won qaban heddu gafa cha jirtu ante ammas heddun keesan rakkina kana yosi mudate dirat keesatu maatin rakko kana wajinjirate yohan asindruwa akana kana qab mutanno rai qodudan wulan so liftau qamna wante fi yaada oso sentanitin bilbila kanan sirti haso dandeñi kanjedu me dok bipan diga gudachun ulfa uffi sababanta amo dura diba diga wan qabatte ko asmar asetti mali da diban diga kuma jenne chronic hypertension ka jaramu jira diban diga ulfa durale jira namoni kan oso ulfaen diba diga qabatan jiraachu dandawo namoni sunnin ulfa undura mal godamu qabani qoranno qama qoranno barbaachisu godame fi diban diga sunille ammo haga ogesa lallame hamma ta uqafu
ta'e yeroo qoricha seeraan hordofamu qabduati dawaa seeraan yoo fudhatte oso dhiibbaa dhiigaa qabaattu ulfoofte nagahaan ilmoo da'uu dandeessi. Kana garuu yeroo kana maal godhamaaf yeroo tokko haadholee amma kanaan dura dhiibbaa dhiigaa dhukkuba dhiibbaa dhiigaatiif saaxilamoo ta'an dura dhiibbaan dhiigaa sun akka sirraa'u godhama jechuudha. Dhiibbaan dhiigaa sun eera sirraa yommuu akka inni balaa biraa irratti hin geessine ammoo qorichi kennamuuf jira. Haati takka yeroo ulfisee ji'a afur ta'u qorichi dhiibbaan dhiigaa kun akka gara cimaatti hin deemne irraa hir'asu fi qorichoota dhiibbaa dhiigaa illee kan yeroo ulfaa fudhatamu itti fuftee haati takka nagahaan ilmoo fayya qabeessa itti da'uu dandeessu hordoffii yoo qabaatte jechuudha. Garuu kan biraa dhiibbaan dhiigaa ammoo haarawaa dhufuu danda'a itti. Haati takka kanaan dura osoo dhiibbaa dhiigaa hin qabaatin ulfaa'uu iseetiif sababa qaamni isee ulfa godhateef bichaa dhiibbaa dhiigaatiif saaxilamuu dandeessi jechuudha. Kanaaf haati takka yeroo ulfaa dhiibbaa dhiigaatiif yeroo saaxilamte ogeessi ammoo yaalii barbaachisu godheefi ogummaadhaan wantoonni yaalaman jiru qorsoon kennamuuf jiru jechuudha. Qoricha kanniin fudhattee dhiibbaan dhiigaa kun baduu danda'a. Dhiibbaan dhiigaa ulfaan wal qabate yeroo baay'ee parsantiin baay'een isaa hin badaa jechuudha. Garuu parsantii muraasni turuu danda'a. Kana jechuun haati takka kanaan dura osoo dhiibbaa dhiigaa hin qabaan sababa ulfaa'uudhaaf dhiibbaan dhiigaa itti dhufe dhiibbaan dhiigaa itti dhufe sun gara dhiibbaa dhiigaa isa turaatti jijjiirame erga deesseen boodallee yeroo dheeraa dhiibbaan dhiigaa isa sirraa dhabuu danda'a jechuudha. Kanaaf wantoonni adda beekamuu qabu dhiibbaan dhugaa jalqaballee jiraachuu danda'a erga ulfii ta'ellee itti dhufuu danda'a jechuudha. Haala kanaan hubatamuu qaban. Mee mallattoowwan irraa hin kaasaa kan jedhee fi mallattoo irraa kaasnee fi hundumaaf akka galuuf namoonni haati takka ulfaa'uu qabaattee dhiibbaa dhiigaa asiin duras mallattoo kaasteetta mallattoo kan irra deebinee kaafnaaf. Haati ulfaa takka dhiibbaa dhiigaa tasumallee itti argamuu danda'a. Mallattooma tokko osoo irratti hin agarsiisan yeroo baay'ee vaayitaal saayin jenna ogeessi haati ulfaa takka gara mana yaalaa yeroo deemtu kan jalqaba laallamu dhiibbaa dhiigaati. Dhiibbaa dhiigaa dhaannaa onnee ulfaatina qaamaa ho'ina qaamaati. Inni kun vaayitaal saayin wanti jedhamu baay'ee murteessoo waan ta'aniif wantoonni kun yeroo qoratamu osoo haadha irratti mallattoon takkaayyuu hin argamne dhiibbaan dhiigaa ishee ol ka'aa ta'e irratti argamuu danda'a jechuudha. Kanaaf haati takka yeroo dhiibbaan dhiigaa akkas ol ka'aa ta'e irratti argamu kana yeroo san ogeessi yaalee qorichoota barbaachisu yeroo kennameef dhiibbaa dhiigaa san osoo inni gara biraatitti mallattoo cimatti hin deemne to'atu ni danda'amaa jechuudha. Kan biraa ammoo dhiibbaan dhiigaa mallattoodhaanis dubartiin yeroo mallattoo irratti mul'ate gara mana yaalaa dhufan jiru jedhu. Mallattoo seen akkuma kana dura jechuu danda'e tokkoffaa mallattoo mataa bahuu cimaa. Dubartii ulfaata akka mataa bahuu cimaa yoo qabaate danger sign jenna kun mallattoo badaadha jechuudha. Dhiibbaa kan biraa ammoo lafti itti joonjessu yookaan ammoo ijaan arguu dadhabu mallattoo akkasii qara lapheetti irra dhukkubbii wantoonni kunniin illee yeroo tokko tokko ammoo dhiita'uu qaamaa garmalee qaamota itti fiduu danda'a. Kunniin yeroo irratti argaman dubartiin takka mallattoolee dhiibbaa dhiigaa cimaadhaaf ishee saaxiluu irratti argame jechuudha. Kanaaf gara ogeessaa yeroo deemte ogeessa immoo dhiibbaa isii ilaale wantoonni qoratamanii jira. Qorannoon geggeeffamanii laallaman jira. Qorannoo dhiigaa kan laallamu jira. Dhiigni ishee hirna dhiigaa qabdi moo rakkoo dhiiga ittituu qabdi moo akkasumas ammoo kaleen isii yeroo laallamu jira. Kaleen isii maalirra jira? Tiruun ishee maalirra jira? Wantoonni kalee fi tiruu laaboraatoorii irratti laallamanii yoo isaan kunniin haala gaariirra jiraatan haati takka dhiibbaa dhiigaa kana to'atamee haala gaariidhaan turtee akka yeroo ishee xumurtee deessu godhamaa jechuudha. Kan biraa yeroo tokko tokko wantoonni kunniin dhiibbaan dhiigaa kun kalee tiruu fi akkasumas hanga onneet irratti miidhaa geessuu danda'a. Wantoonni kunniin yoo miidhaan garanatti mul'atu ta'e yeroo dirqamne ulfi haadha tana osoo yeroon hin geen silaa dubartiin takka yeroo ofii fixattee ji'a sagal fixattee yeroo da'uu qabutti osoo yeroon hin geenye yeroon ulfi addaan kutamuuf dirqamu jira. Maaliif wanti kun ulfi wanti kun dhiibbaan dhiigaa kun ulfaan wal qabatee waan dhufeef wanti kun to'atamuu baannaan wantoonni godhamuu qabu godhamuufi baannaan lubbuu haadhaatiif ilmoota irrattillee dabarsuu waan danda'uuf gara miidhaa cimaa waan geessuu danda'uuf osoo sadarkaa sanirra hin geenye to'atamee akka gara biraatitti hin deemne godhamaa jechuudha. Haala kanaan adeemsifama. Haala kanaan addaan baafamee itti deemamuu qaba jechuudha. Keessattuu dhiibbaa dhiigaa kana wal qabateetiin haadholiin dhiibbaa dhiigaa ofirratti beekanii dhiibbaa dhiigaa ulfaa wal qabatu kan asiin dura dhiibbaa dhiigaa hin qabu akkamitti dhiibbaa dhiigaa koonatti dhufe kan jedhu kaasanii yeroo itti mormaniitu jira. Sun sirriidha. Ulfaan qofa wal qabachuu kan danda'udha. Akkasumas ulfaan duras hoo dhiibbaa qabaatte immoo sababa carraa asiin dura waan qabaatteef dhiibbaa dhiigaa
ulwero ulfas kuda chudan deso antaif kan. Me amma garagaruma amma tu achu fi kaninto amni yojinno. Kaisatu namoni riba diga kabani hakim ni mal guda. Gutuman gutu tinfayisu kanjiru rahiwana sani fi. Tu achu yechun mal jechuda. Fayisu yechun me garagaruma isaw swaddan bavni efsini. Tokofa amma riba diga kanirat mal guda wakab tokofa ni kambe kamu kabu. Hati tun ulfajia meka tam ogesi roba eka lalu. Jia ulfa meka katate lalla jalkab. Hati tun ulfajia meka agabdi. Iban isyekun sadarka kami terjera. Nua masadar kaan, sadar kaya sa ada kakon jira severity simpita mianna malatu cimo garat iba diga kan garat cimo tu ofan iki garat mit lagi sut tu ofan kan hat ratti gafan ni hat rahuman jira kan ammo koran no ratti gegesu jira jatun. Isan kan gegesine hati takka ulfisi jamek. Tokofa kabe kamu kabis. Ulfisi jameka itika anu ammo hali daim esai mal fakata. Kan tu koran kamu kabis jatun. Daim ni kun umam nisa akami umam rakko qaba mo hin qabu umam ni rakko hin qaba ne ta ammo ji ameka yeron ala tu gahera isa kanni adabaf ne tu kanni erga qoran no dan hala daima hala fayyuma hada erga adam baf ne boda gara yero kamu iban diga yo sadarka olana raga he tokkoti runa doctor hello hello akam jirtu fayya jirtu daga kam jamal jirta fayya da diba diga yero ulfa ulfa wal qabatu ratti mare charra enyu wala barru gosagir mati bale ga sarara haye gosa itfufi hello doctor hello gosa naga muntani naga kam jir dimishin ka sa jirtani dimma waqta washi dimma garida ke satu wanto ta garagara ta kan shin kastani ulfanis wal qabatani akkasumas wantoota ulfa dura godhamuu qabuu fi wantoota ulfa dura godhamuu boodas kan isi kaastanii ani wantin gaafachuu barbaadu waa'ee xaxaa ulfaafi yaala isaa irratti ni gaafachuu barbaada. Fakkeenyaaf haati ulfaa takka osoo mana yaalaan deemin dura fakkeenyaaf naannoo isaan jirutti nyaatota garaagaraa nyaachuu danda'a. Fakkeenyaaf wantoota dhiiga dabalanii kan dhiiga fakkeenyaaf kuduraalee garaagaraa ta'uu wantoota ashagamanii dhufan maangoo kanneen isoo kan ta'u taatee isaan kunniin immoo dhiibbaa dhiiga yookiin ol ka'iinsa dhiiga kanneen xiqqoo saaxilamummaa qaba waan ta'eef yeroo isaan ulfaanii gara mana yaala deeman sanii dhihaati ulfaa kana dhiibba dhiiga tarii irratti geessisuu danda'a. Yeroo isaan ulfa kanaaf gara mana yaala qorannoodhaaf deemanii inni kun ol ka'iinsa yookiin xaxaa kana fiduu danda'a kan jedhuun gaafachuu barbaada. Inni lammaffaan gaafina ni qabu dhiibba dhiiga kanaa wal qabatee haati ulfaa takka eega deechee booda jechuudha. Fakkeenyaaf qaamni ishii suni manatti yookaan deechu taate dhiibban ishii yookiin qaamni ishii manatti waan daaniif akka malli gadi bahuu danda'a. Dhiibni isaanii sun dhangala'uu danda'a. Inni kuni yeroo kanarratti da'umsa ishii yookiin qaama ishii sanii fi miidhaan daa'ima sanii yookiin mucaa sanirra gahu kanaa wal qabata hiixataa kana fiduu danda'a waan jedhuun gaafachuu barbaada. Tolle ulfaadhu gosa. Ayyee ulfaa. Ayyee ulfaa wal qabateetiin nyaata ulfaa wal qabsiisuudhaan kan gaafatanii mee nyaata wal qabatee wantoota kanneen akkasii. Amma asirratti wanti beekamuu qabu dhiibbaan dhiigaa dubartoonni dhiibbaa dhiigaa osoo ulfa hin ulfoofne dura qabaatan yoo ta'e yeroo baay'ee dhiibbaan dhiigaa nyaatota irraa ittifamu jira dubartoonni baay'een dhiibbaa dhiigaa akkasii yeroo qabatan wantoota irraa ittifaman jiru. Nyaatota irraa ittifaman san hir'isuun dirqama. Fakkeenya nyaata ashaboon itti baay'ate kana fayyadamuu hin qaban dubartoonni dhiibbaa dhiigaa dhaabbataa osoo hin ulfoofne dura qabanii jechuudha. Garuu namoonni dhiibbaan dhiigaa haaroo itti dhufe dubartoonni dhiibbaan dhiigaa haaroo erga ulfaanii booda keessattuu isaanii ulfi isaanii ji'a shanii booda yeroo itti dhufu yeroo kanatti dhiibbaan dhiigaa akkasii kun nyaata hin filachisu. Nyaatuma gosa kamuu fayyadamuu danda'an? Nyaatuma gosa kamii yeroo fayyadaman dhiibbaa dhiigaa isaanii kana oliin kaasu jijjiiraman qabu dhiibbaa dhiigaa irratti. Garuu dhiibbaan dhiigaa dhaabbata osoo hin ulfoofne dura kiroonika hypertension kan jennu yoo qabaatan dhiibbaa dhiigaa isaanii nyaatota kanaan waa ol ka'uu kana qabaniif to'atoo qaba. Garuu maal amma yeroo baay'ee mana namoonni keenya tokkoffaa osoo hin ulfoofne dura mana yaalaa deemanii qoratamanii erga ulfaanii illee daddafanii mana yaalaa hin deeman. Wantoota kana godhuu dhabuurraa yeroo baay'ee ogeessi maal rakkataa dhiibbaa dhiigaa akkamii akka haati takka qabdu ni rakkataa jechuudha. Kana rakkatu irraa kan ka'e maal yeroo tokko tokko walitti qabaniiti nyaata akkanaa kana dhiisii
jedhanii yeroo gorsan jiru jechuudha. Kanaaf malee dhiibbaan dhiigaa yeroo ulfaa dhufu nyaata hin dhorgu jechuudha. Kanaaf wanta kana addaan baasanii hubatuu qabanii jechuudha. Kanaaf yeroo tokko tokko maal gorsinanu osoo danda'ame namoonni kamuu osoo hin ulfoofne dura mana yaalaa deemanii qorannoo barbaachisu godhanii ergasanii booda osoo gara ulfaatti deemanii keessaa amma yeroo waa'ee karoora maatii haasofne yeroo baay'ee kana. Karoora maatii keessaa tokko namni tokko osoo gara mana yaalaa osoo hin ulfoofne dura gara mana yaalaa naannoo isaatti deemu buufatatti buufata fayyaa ta'uu danda'a keellaa fayyaa ta'uu danda'a isaan kanneen itti deemanii salphaadhaan dhiibbaa qaama isaanii laallatu ni danda'ama wantoota biraa qorannoo ciccimaas dhaban dhiibbaa dhiigaa isaanii garuu namni kamuu ogeessi kamuu haala isaanii teessisee safartuudhaan haala salphaan adda baasee haala dhiibbaa isaanii itti himuu danda'a jechuudha. Kana fi haala kanaan of eeggannoo gochuu qabanii jechuudha. Kan biraa gaafii lammataa irratti dubartoonni baay'een manatti dahanii dhiinni itti baay'atu ilmoorallee haadhallee yeroo miidhaan gahu sirriidha beekamaadha. Dhiibbaan dhiigaa miidhaan inni fidu keessaa tokkooyyuu dhiiga dubartootatti erga dahanii booda dhiigni akka baay'atu gochuudha. Dubartoonni kan biraa dhiisi mana yaalaa keessattu harka ogeessaatiin hundeesse ogeessu. Qoricha baay'ee barbaachisoo ta'anii qorichoota kenninee fi yeroo dhiigni dubartii deessee yeroo dhiibbaa dhiigaa qabdu dhaabbatu didee mana yaalaa keessatti nu rakkisu jira. Kanaaf alatti dubartiin deessu ammoo haala kanaan keessattuu dubartoonni manatti dahan haala fayyummaa isaanii haala isaanii tokko sadarkaa dhiibbaa isaanii irra jiru dhibee biraatiif saaxilamoo saaxilamoo ta'uu isaanii adda baafatanii beekan. Kanaaf adda baafatanii beekanii ciniinsuun dhufaa hin dahanii. Yeroo baay'ee dhiinni dhaabbatu didee dubartoonni baay'ee lubbuu isaanii dhabaa jiru jechuudha. Dubartoonni kanaaf keessattuu dubartoonni lubbuu dhaban dubartoota dhiibbaa dhiigaa irratti mul'atu ta'anii argama yeroo tokko tokko yeroo baay'ee olaallamu jechuudha. Maaliif dhiibbaan dhiigaa dhiigni akka garmalee baay'atee jigu taasisa yeroo da'umsaa jechuudha. Kanaaf mana yaalaatittu xaxaa baay'ee rakkisaa waan ta'eef alatti ammoo caalaa lubbuu dabarsuu danda'a. Kanaaf of eeggannoo cimaa haatis ilmoonis godhamu. Yeroo baay'ee dubartiin ufoollaalanii dhufu mana yaalaa gahu dhufan haatis ilmoonis yeroo lubbuu isaanii baraaruuf rakkatamu jira. Haatis ilmoonis garatti du'ee dhufu haadhumaayyuu lubbuu baraaruudhaaf yeroo ammaa keessattuu wantoonni kun namoota hordoffii ulfaa hin qabne irratti baay'inaan kan mul'atu jechuudha. Warroonni hordoffii isaa qaban mallattooleen kun yeroo irra mul'ate ogeessi qoricha kennamee fi hanga ilmoo da'umsa isaanii addaan kutuutitti yeroo itti deemnu jira jechuudha. Kanaaf gara wanda keenyaatti yoo deebinu da'umsa addaan haala da'umsaa yeroo akkamii akka dahan fi maal akkamii akka godhamuu qaban irratti kan ibsaa turre. Isarratti maalidha dubartiin takka tokkoffaa ji'a isii adda beekuu qabna jenneerra. Erga isiin yeroo baay'ee kun gara ogummaatitti torbeedhaan lakkoofna. Dubartiin takka 34 ol yookaan ji'a 8 yeroo xumuratti deemtu jechuudha. 34 ol yeroo ta'an fi dhiibbaan isaanii mallattoolee ciccimoo yoo mul'ise haadha takkarratti haalli daa'imaa. Al tokkumee gaafii alatti gaafatame kanaan walqabatti naayi achumaan walqabdee deebistaa. Haati warraakoo umuriin ishee 28 ulfa lammaffaadha. Yeroo ammaa tana kana dhiibbaa dhiigaa cimaa qabda jedhanii hospitaala Asallaa keessa ciisteetti. Torbaaniin sirriitti akkana jedhee beekuu baatus ji'a 8 kanaaf asuma turte jedhanii hospitaala tursanii. Asiin dura ulfa jalqabaa irratti dhiibbaa dhiigaa qabdu. Inni lammaffaa kun akkamiin dhufuu danda'e? Turtiin kun hoo hanga yoomitti tursanii achi? Maaliif? Wal'aansaaf eega to'atame gara manaa galchuun maaliif hin taane diqqoo waan akkana kana hubachuu qaba jedheeti kan gaafate jira. Kanaanis mee walqabsiisteetiin deebista. Toorarallee namni jira al tokkotti deemna. Heloo. Heloo. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa nagaa. Fayyaa xaxaa yeroo ulfaa mudachuu danda'u keessattuu dhiibbaa dhiigaa ulfaa irratti mari'ata irra Dr. Abdurrahman Idris Specialist wal'aansa ulfaaf gadaamessa. Dhageeffachaan jira. Hayyee itti fufi. Gaafiin kiyya. Akka biyya keenyatti akka addunyaatitti dhiibbaan dhiigaa yeroo ammaa kana bifa weeraraatiin baay'ee hawwanis ta'ee warroota dhiiratti irratti hammaachaa jira. Yaalli isaa maal fakkaata? Yookiin immoo mallattoon isaa gibee namatti dhufe maal fakkaata kan jedhuudha. Yookiin immoo dubartoota osoo hin ta'e warra dhiirati irratti hin mul'ata jechuudha. Dhiibbaa dhiigaa dubartoota irratti malee hin mul'ata. Dhiibbaa dhiigaa
هندو مولي غلاتي غروكن كاولفا ولقبت وانت اف سنافي كانان ديبسنا يعني ملتو خنجرو داتان اسكيس ديبسا ديبنا اتوفو دكتور اي اما ياكم دي با دي غاني جنرات دي با دي غا دير لك قبت جرا دي با دي غا اولفا ولقبتن غارو يا دي ريان اولفوف نه دي راتن غامو دو برتي جچو دا كانا فالا سني غافي كا اما اصل الرغا فتوجي ان لي حاجه ونا تطا ونا كنا ولقبسي سا ديبنا متدريك ننجچو اجرتي اكما جدام دبرتين تك دي با دي غا رتي يو ارغامي wantoota godhamu qabantu general major me wantoota oso akka ogeessa takka bira geetin godhamu qadhiibban dhiigaa laakkaame hammi isaa ol ka'aa taanaan tokkofa dubartiin sun fi mallattooleen irratti mul'annaan qorannoo gaggeeffamu qorannoo dhiigaa irratti fi qorannoo fincaanii irratti rakkoon tokko milikkinni tokko mallattooleen tokko argamnaan haati takka ciisuu qabdi inni godhamu qabu jalqaba ogeessa haati mallattoon kunniin dhiibbaan dhiigaa cimaan irratti mul'ate dhiibbaa cimaa salphaa yoo ta'e gara manaa galtee mallattoolee kan akka haga irratti mul'atamu gorfamtee gara manaa galuu dandeettii jechuudha. Dhiibbaan cimaan irratti mul'annaa fi mallattooleen ammoo kan akka mataa boguu qara laphee kunniin irratti mul'annaa haati akka ciisuu qabdi jechuudha. Ciistee maal godhamuu qabdi? Tokkoffaa erga ciistee booda jalqaba kan godhamuu qabu dhiibbaan dhiigaa ishee kun gadi bu'uu qabu. Dhiibbaan dhiigaa ishee kana gadi bu'uudhaaf qoricha kennamaaf jechuudha. ogeessi qoricha kennee fi qorsa tokkos ta'uu danda'a tokkoon sirraa'uu danda'a qorsa tokkorra darbee qorsa lamatti deemuu danda'a qorsa hanga lamaa sadii yeroo deemamu jira jechuudha qorsoota kanniiniin hanga maaksimam doos jenna haga onnaan isaanii qoricha kan hamma baay'ina isaanii ol kaafne hamma murtaa'a tokkotti kenninee fi yeroo kanaan to'atame yoo ta'uu baate ammoo akka gara biraatitti hin deemne. dhiibbaan kun cimaa ta'e of ollaalchisee akka rakkoo biraan dee qoricha kennamuuf jira jechuudha biyya kennatti yeroo ammaa qoricha magniziyeemii jedhamu jira isa san haati takka akka ciifteen isa waraannatti isa erga kennamee fi booda hanga saa 24 keessatti akka qoricha san xumurtu godhamaa jechuudha haati takka kan itti aanu erga eega kanniin godhame yoon to'atamee dhiibbaan dhiigaa ishee qorichoota kanniin gadi bu'e kan itti aanu maal goona. ka jedhuma dhiyaatama jechuudha kan itti aanu maal goona yeroo waan kana murteessaaf tokko haala daa'imaa murteessaadha haalli daa'imaa akkam jira fayyummaan daa'imaa maaliidha daa'imni kun rakkoo uumamaa qabamoo hin qabu yoo dhalate guddatuu danda'amoo hin danda'u kana taa'ame ogeessaa fi haadhaa fi maatii waliin mari'ataa jechuudha asirratti yeroo waliin mari'atamu wanti kun haadharrattillee yoo wanti dhiibbaan dhiigaa kun haala kanaa yoo ture haadharrallee miidhaa akkamii geessuu danda'a kan jedhullee hin mari'atama jechuudha kanaaf wantoonni kunniin. yoo laallamee daa'imti kunis yoo dhalatee hin guddata rakkoo hin qabu yeroo jedhamee ogeessi ilaalee murteessu gara da'ootti itti deemti jechuudha karaan ittiin dahan yookaan ciniinsuu ta'uu danda'a yookaan opereeshinii ta'uu danda'a jechuudha kun ammoo haala fayyummaa haadhaa ilaalee ogeessi maatii wajjin mari'atee kan murteessu jechuudha kana murteessu. ogeessi maal laalee maatii wajjin mari'atee murteessa maatiinis maal hubachuu qaba cimsan booda deddeebina beeksisa kana. baankii hojii gamtaa oromiyaa ispoonsar keenya waan ta'eef baankii hojii gamtaa caqasneetiin walitti deebina ammas nu wajjin jirtu. ispoonsarri sagantaa hiloo dooktor baankii hojii gamtaa oromiyaa. mul'ata qabeeyyiin akeeka isaanii dhugoomsuuf biiftuu dursanii barraaqa ka'u danqaawwan daandii isaanirra jiran bira taruudhaaf rakkoolee isaanii waliin wal'aansoo qabu. onnattoota mul'ata isaanii dhugoomsuuf jecha gufuuwwan mudataniif harka hin kennanneef michuu baankii. beeksisa baankii hojii gamtaa oromiyaa wajjin turtaniittanii ammas walitti deebineerraa dhimma kanarratti kan mareessaa jiran dooktor abdurahmaan idris ispeeshaalistii waldhaansa olfaaf gadaamisa as kolleejii fayyaa hospitaala adamaatiif akkasumas hospitaala yooyyaa tolemee dooktor akkamiin ulfaafi akkasumas dhiibbaa isii dhiigaa ishii sana yookaan xaxaa dhiibbaa dhiigaatti dhufu sanarraa kaaniitiin fayyummaa daa'imaa sallaallee maatii wajjin mari'anna.
ماتيو جمالي وانتوني مريانو ايبان كون سدركان رجرو كايبسامو سدركان ايبان رجرو ميدا ايبان كون ارتيجي ساجر مالي ايبان كونين ol kae roba e onto kun haada ratti lubwa da tarattira ko fida jenner qamota haada miida qamota akatiru akka onne akka kale kan miida jenner yero qorannu laboratory geggefamuf yo rakkon kun haada ratti mullate kale ratti yo kan tiru ratti mullata yechu yero qorannu geggefam isen kun yo mullate ulfi kun yo addan hincinne rakkon kun ittifofa wan demu faada lubbu dabar su danda yechu kana kan maati da ibsam kana ibsame ka itana mu daim ni ho mal rajira daimti ho hala kamira jira yero to kotoko daimti jini isa yogana je sadetin den daimni baye tikayota e kamurtesun amma sitti malida ogeso jimaati ojin katane murtesun haada lubbu haada ta durajal qaba ka yaddam lubbu haada ta na bararu lubbu haada ta na bararu antaif haada ta na kamil lubbu barara ka jennu murtesun kanaf daimti kun yoda latin guddata mon guddato yoda daimti kun dalatun qaban dirqamata akka dalatu godama hin guddata yota e akka guddatu maati timame hala jiru ma nakka tawqaw yero ammo daimdi ammo kido tokko gaditay daimti kido tokko gadiya ma biya kenna teroba en guddatu wante kamurtesun amma haada jiraachi sudaf lubbun daima kun bade lubbuna da akka jiratto murtesa jeccu dogesse kan hala kan maati wajin demsume ulfisun akka addan citu yota sifame mallattolen ciccimon haada ratti dufan sun erga ulfi addan cite bod irabadu haati takka fayyar gatte arraisi itanu deete il morgachu dandeti kanaf lubbun hada badur wonta kara sita damurte fama jechud karitanu malida yo ammo daimti kun hali garra jiraate wontoni daima jirulle garita e guyan akajennam yeroba e malida torbe sodomi afurigati yerota yero daimti guddatun ba erakisada biyekeni hezat biyekenatti hali qabinsa daiman daddalattu kunin biyekeni kesatti ba e isani wan hafuf mesholen barajisa wan hafotani yero baye daimon carra kasi guddatu qaban ba e isani mullatani yero mal godama qorchon akka sombi daima cimu fi akkasuma sakka daimti guddatu dando oso gara ke sejuru kan kenamu fi e sakenname yero muras e gen nembo hati takka kadettu godama jechu kambra mallatton kunin ammo hati urmi jinisi torbe sodomi afuri hanga sodomi torba jiddu kana jechun dia saddet dumarra hanga je sagali jechun dia sa jiddu kana rayota tati tokko carran kenna mufjir diban diga ku sadarkai rajiru lalame middan ha darratile qorannon goggame kun yo ba e cima hin finne hanga torbe sodomi torba hati tokko getu jechun hanga je sagal sentu in e kama jechun ero je sagal sente akade su goda ma jechun mallattolen kun yo ciminna irramul atubal mallattun kun cima ta nan garu saati biyans mal goda ma hati takka saati afurtami sadde keset ulf irra bahuqa yo gara mallatto cima yote torba sodomi afuri oliyote bodeyote saati afurtami sadde torar nam nijirat debina hello akam jirtu nagajirto kam jirtu fayyada wala barru lamin jela ma magana santene ko tabulira haye waye erolfa dibadi gamuda turati maratarra doktor wajin hasaya hello doctor hello akam jirtu nagajirto kam nagagalen nisaga nagagalen tawaka waye dibadi gamara tabacha yitan karagatti mudanno matasitu namudate trey aramana kor nanno ji atorba fa kesa mujani dibadi gan trufeto operation irana ka batatai mujan sunan mawaga ya fi ya fadeki yoro matana kan gudade yoro kana grama la matalate tole amma dide tana jal kabe amma gaja amma gaja fi ya fadeki kanati inni ibani ga armana horale amma yon arre gadin bu amma gidut re kasuma ul korichu fidatira un fitisera cabeza mitiera meter ipani ga di afritti deve te mucan akabauta e korichu fidatira ha ona ti gadi imbune ipani gan suni mana yara ta yero honda tena stationi sonda se takala tala tre sawa mar ran kan kauda kanakas ko ulbe kan abati afu kanan jeru da ga fimbo dawa fratati dawa kabdiam dawan furan ne dawan furan ne akan furan ne dadda ko richard dadda fa mana yana tiro den to in ka ma gadi bu kada ka di babi kudani anga di bar ja sama tol bai garu da furata tunjuru
dawa injal kamne dawa mo bisa tak bisa kamna ya gara full iba kaba yo prakte si dawa sana full chio injal kambe iba kaba kan jaru daru murina na so demija ni rajti urmi ni shemek so demija na na so demija ni murin she as gafi bra kabdu rat iba kami kaba kan injal da tole sini debia ega mi wali debi ni debi satra tifufne tumura malif amma kan jeretti hati ta kero ulfa ibanet dufe ogesi ale murtese daimni kilo la mata kilo la mata na kada ham gore desert garu akuma jalqabarti yedature dibba diga kuni hati tun yo ka jalqabo sombene dibba diga le qabatu dandes erga ammo ulfa le tifufne walin qabati duranu qabatu dandes kanimbekam ne jettu yo ka ammo haro atti dufu danda kan haro atti dufe le percent murasni gara chronic hypertension kayen isatti fufu kanati jijjiramu danda kanafe hati tun kan godu qab seran oge salalamte qorchi barbaachi su kenamefi dibban diga se kun to atamu qab jettu dibban ise to atamu banan amma ambo dalle yero ulfoft adada ulfi she dufun wan itol kauf ulfak mam min jere ulfitana ma jafuri tadanci te sababu dibban diga olkay jirani garasit demu danda wan te fati takka yo tikkate jiajaf chedam jiajaf qolcho ta fudatamu qab dibban diga ta fudatte dibban ise diga ise to atame samboda ulfof ulfau dande tijeru yero ulfof telle akadi ban isa di ise olinkane qorcho kenam wanjiruf isen ogessa waye kana ti won gumma ratte specialist gadame sa yokan specialist keso dibe keso ratte demte lalamte qorcho ta fudatu qabdi kun rakkon qab kana fa malamini dogo gorjiru dibban diga sanafi to accu dafi dawan fudatam hinjiru waldan sikename fi sinjiru kana ray kanke dibban diga sun ittifufu dandeer hati takka yero ulfa yokan yero ulfatin dura dibban diga qabdu takka osoon beekin ulfa yerolfa lalam yerolalamtsan dibba diga qabachu dandeesi yo akaste dibba diga chronic katayokan qancara dibba diga qancara sin durature akasumas dibba diga yerolfa dufisanan makate kan irregeje sunit fufu danda amma hati takka hati qarra dibba diga qabdu takka debite ulfa godachu dafi ogeessa wal ansa specialist ulfa gadamisa akasumas keso tin wan sun to ta moka qabu asman rahubatte wan kana to accu akka qabdu da kanafu usu kanan to atin dom safiyo kan ulfatim barbaach ate kan ulfan barbaach sura ko rago cima wantef u feganno barbaach saajjud amma inma gafi takkalle kan walqabatu jira wantefi hati takka umri nishi soddomi lama ulfa to kofa ko nagande ulfa lama faratti dibba diga yero ulfa qabdana jirani yero amma tana kana garu daimni kiyo umurinisa wogashani an ibba diga inqabu lalames sirrida sadaffa dawda fida hata garu wonta no fegganno tay suqabu malida ibba diga erolfa kuni debe naqabu dandae carranjirho akkami mal nagorsitu kanjette gangafatte dubarto takana amma mal godama kanandro ega ibba diga tudufe hajetun yerodan hordo fuel fajal qabu qabdi jechu yo kanamo oson ulfofne dur oge semari achiste erga ulfofte ozo ulfofne dur diban ise to atamu qabo yo rakko qabati yo diban ise rakkon qabane diban ise tay rakkon qabane tay mo ulfaw dandesi erga ulfofte boda akka diban kuni gara cimat ndemni qorichi jal qabon fujirhati takka ulfaji afuri yero ta tutti qorichi jal qabon fujira dawan kun fre takka hanga isen jia saddet tumurtu kan kenna muftu jira jechu kanaf oge sabira demte odumete akka ibang gara cimat ndemni qorichi fudata mujira kanan bod hala gari dan daima fi naga hande udande si jechu kanaf hati tum tangochu gabtu oge sa demte mari achifte onto ta godu jal qabu qabdi male dibba diga sodate ulfadi sun ulfa erga hogashana dan turte ulfa ulfa udande tim rakkon qabu qambrahim masratti hi kama rahi hati takka hati ulfa dibba diga bati didama ulfa bati didama boda hogodatte o dibba diga yerol fajin ergade sim boda hagam tur garri cala e ba enisa after belam ji after belam 60 week yenna turban ja after belamatti ba enisa himbada hangero sani qoricha fudachu ba en barbaachu sam boda garu yo dide ittifufe qoricha barbaachu sechu dibba diga sam boda turun kam sam boda ittifufna garu dibba diga tura yerolfa sultani katuralle tawdanda ichu tawanda no qoricha ittifufa fudatu qabani yechu dubatto ne ala sai turran mijira hello
addanchite tole me yeroba e ha deulin yerolfa ibadiga godatan ergadahan imboda charra ibadiga umurisani gutu qabachu nidendo presenti dan enma haga presenti didama ol okan didama kanjira mujira isa kana tikesun dandama gadibusun okan waan kana tikesun dandama e isa tikesu dafi yerolfa onton digoda mujira dubartin takka yerolfatit yeroda nakade so godam qorchonni kenamu fi qaba yeroda yo kenami dubartin tun iban diga kun gadibu kanaf gadibuwa carran ittifufu itti dhaabbata ittifufu sun xiqqeessuu dandeenya haala kana yeroodha yoo to'anne jechuudha yeroon to'achuu dhabuudhaan qoricha barbaachisu yeroodhaan kennuu dhabuudhaan garuu carraa inni gara dhaabbataatti jijjiiratu san ogeessillee yeroo itti daballu jira jechuudha kanaaf ogummaadhaanis daddafnee yeroo to'annee fi wantoota barbaachisu yeroo kennameef ofirraa carraa gara turaatti jijjiiratu san ni hirdhifna amma tokko keessattuu murtiisi murteessitan keessatti haadha ulfaatakka umri baati saddeeta yookaan torbaan soddomii afuriin booda irratti murtee murteessitan irratti wantoonni laalamu haadha sanaa fi ulfa jettaniittan yookaan daa'ima sana wantoota naannoo keenyatti yookaan hospitaala keenya keessatti qabee keenya yookaan dandeettii keenya wanti kun madaalii keessa seenaa wanti kunniin maalfaatu sirrachuu qabu maalfaatu inni qabaachuu danda'ee yaada amma keessattuu akka seeraatitti dubartiin takka urmiin dhiibbaan dhiigaa cimaan irratti mul'ate mallattoolee ciccimoo irratti mul'annaan 734 boota da'uu qabdi jennee murteessa garuu maaliidhaa naannoo keenyas ogummaa qabiinsa keessattuu naannoo hospitaalaatti wantoonni ilaalamu qabiinsa daa'imman dhalattuu saniiti malee waan biraatii miti daa'imman dhalattuun sun yoo dhalatte qabiinsa gahaa argatti haala gahaadhaan guddattuu dandeetti kanaaf yeroo tokko tokko maalta asittillee hin danda'amu iddoo akkana qabiinsi daa'imaa bakka gaarii jiru bakka kana si hoyya yeroo deemaa jennuun jira namoota humna qaban yeroo ammaa wantoonni mana dhuunfaa keessatti qabiinsa daa'imman dhalattuu kanaaf mijataa ta'e baay'ee gammanoota mootummaa irra baay'ee mijataa ta'e dhuunfaan kan qaban jiru. Kanaaf yeroo carraan ammoo namoonni sun waan danda'anii al tokkotti deebina dhiifama. Heeloo. Heeloo Dr. Jamaal nagaa bultan. Akkam jirtu fayyaadha? Akkam nagaa. Fayyaadha waa'ee ulfaa fi gadaamisaa irratti mari'ataa irraa? Fayyaa. Itti fufa. Hayyee Alamuu Girmaa fi magaalaa Damarraan isin bilbilaa jira. Hayyee. Dhiibbaa dhiigaa yeroo ulfaatiin wal qabatee gaafa nama qabu jechuudha. Dubartiin takka dhiibbaa dhiigaa yeroo ulfaa kan itti dhufu jechuudha kana dura kan hin qabne taanan erga deesse booda itti fufamoo erga deesse immoo kan dhaabbatudha jechuudha kan yeroo ulfaa suni kamtu immoo irra ulfaatadha ka duraan qabdu osuma qabdu yoo kan ulfooftu ta'e isa kamtu irratti maalamoo kan yeroo ergashiin ulfooftee itti dhufutu irra. Tole. Hayyee ulfaadhu. Gaaffiiwwan asii dhufu. Gaaffiisaa irra caalaa jenneerraa tokko tokko kan tuquu barbaadu dhiibbaan dhiigaa kan turaan yeroo ulfaa yoo itti fufee to'atame rakkoo hin qabu. Garuu maaliidhaa yeroo ulfaa osuma itti fufu mallattoo cimaa suupar impoostii jenna. Mallattoo odoma dhiibbaan sun jiru mallattoolee ciccimoon biroo itti dhufuu danda'a. Yeroo itti dhufan gara dhiibbaa dhiigaa cimaatti. Yoo jijjiirame inni rakkoo fidaa jechuudha inni baay'ee rakkoo fida garuu yeroo haaluma saniin to'atamee itti fufee ati tokko da'uu dandeessa jechuudha garuu dhiibbaan dhiigaa haaroo yeroo ulfaa dhufu baay'ee cimaadha yeroo ulfaatitti kan dubartoonni tokko kanaan dura dhiibbaa dhiigaa hin qabne yeroo ulfaa yoo ture mallattoonnii fi xaxaawwan illee fiduu danda'u cimaadha akkasuma hanga lubbuu dabarsuu kan fidu isa kana turre cimaadha jechuudha isa yeroo ulfaa dhufu jechuudha. Inni yeroo ulfaa sun parsantiin hanga 15 hanga 20 ta'an dhaabbataa ta'etti fufuu danda'a sun akkuma jenne kanaaf fufuullee dhabuu danda'a baay'inni fufuu parsantii muraasa gara dhaabbataatti jijjiiramuu danda'a jechuudha. Kana kan biraa akkuma dubbataa turretti haala qabiinsa daa'immanii irratti kan murtaa'u qabiinsa daa'immanii sun niikuu seetaa bakka jennu kun hagamii jira hagamii gahaadha kan jedhu murteessina yoo ammoo sodaa qabaan hanga dubartii sanillee hamma. Torbee lamaa sadii achisessuun miidhaa hin qabu jedhee yoo murteesse ogeessi tokko maatiidhaan mari'ate ulfi sun akka hanga ji'a 9 seentu akka achisiffamu ta'a jechuudha. Kanaaf haga 7:38 jennee 7:37 akka deessu goona jechuudha. Ati takka yeroo san booda daa'imti illee gara
iddoo sadaannu san hin deemu daa'imni haala gaariidhaan dhalatee guddatuu danda'a jechuudha. Kan biraa immoo dhiibbaan dhiigaa sadarkaa inni jiru sun illee murteessaadha jechuudha. Sadarkaan inni jiru sun haadha san hanga torbee lamaa sadii tursiisaa kan jedhu illee ilaalla. Tursiisaayyuu kan jedhu. Maaliif innu ammoo san caalaa cimee hanga lubbuu dabarsuutti waan deemuu danda'uuf wantoonni sun yoo tursiisuu hin dandeen fakkeenya amma kilaamshaa jennu kan haati takka ji'a torbattis ta'ee ji'a saddeetitti ufoon laaltee sababa dhiibbaa dhiigaati yeroo dhufte sa'aatii 12 keessatti. Saati 24 yeroo hin guunne keessatti daawuu qabdi jedhama jechuudha. Kanaaf yoo akkas sadarkaa akkasiitti irra ga'e hin murtaa'a. Yeroo san daa'ima yaadamu lubbuu haadhaa tan hambisuudha. Maaliif haati yoo lubbuu nafte daa'imti kan jiraatu danda'u. Daa'ima biraallee godhachuu dandeetti kunillee jiraatu. Daa'ima biraatiifillee hafuu dandeessu. Kanaaf yoo haati ammoo lubbuun hin jiraannetti waa'ee daa'ima haasa'uu hin dandeenyu. Kanaaf asitti ammoo ogeessi maal murteessaa haati du'urra haati tun ulfi kun irraa bahee jiraatu. Murteessa jechuudha. Kanaaf haati sun akka jiraattu fi kanarratti murtaa'a jechuudha. Kunniin maalidha yeroo baay'ee namoonni amma wantoonni ikilaamshaa akka jennu yookaan ofuun laalu sababa dhiibbaa dhiigaatiin mudatan namoota hordoffii ulfaa hin qabne. Kanaaf yeroo baay'ee hospitaalattis iddoo adda addaattis kan arginu namoota hordoffii hin qabnee fi keessattuu namoota ulfaa hin barbaachifne. Karoora maatii malee namoota ulfaanii. Keessattu kan mul'atu ijoollee irratti. Namoota ulfan barbaachisu mul'ata. Oduma yeroo ulfa isaanii dhoosuuf yaalii godhan sadarkaa kanarra ga'anii ofuun laalanii hanga dhiinni mataa keessatti dhiigee lubbuu isaanii dabaru geessee mul'ata jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee olaanoo biyya keenyatti dubartoonni ulfaa baay'inni kan du'an sababa dhiibbaa dhiigaati. Haala kanaan murtaa'a jechuudha. Gaaffataan keenya gaaffii biraa kennu gaafate ulfa lammaffaa irratti. Dhiibbaa dhiigaa ulfaa kun nama haadha warraa koo irratti mudate haati warraa koo umriin ishii 27 dhiibbaa dhiigaa sana osoo hordofutti jiru da'uu qabdiif murtaa'e garuu xaxaa irraa kan ka'e yookaan hanqina dhiigaa waan godhatteef osoo dhiigeetti lubbuu ishii ooluu irratti baay'ee rakkisaa waan ta'eef gosa dhiigaa keessaa gosa dhiiga itichoo yookaan waan hin jirreef gara naannoo biratti hin ajajan yookaan Finfinneetti hin ajajan. Maalirra kan jedhe yeroo kanatti baay'ee osoo cinqamaatiin jiru akka tasaa ta'eetiin carraa qabaadhee Finfinneetti wanti kun naawuuf olteetti yookaan naada odeesseetti fayyaadhaan. Garuu wantoonni akkanaa kun osoo ani dandeettiin qabaanne yookaan osoo ani waan kana hin beekne osoo wanti kun naaf milkoofne haati warraa koo lubbuu dhabaatti yookaan daa'imni kiyyaas lubbuu dhabaara. Maalirra hidhufa wanti kun kan jedhee gaafate akkamiin wal qabata wanti kun. Amma sumarratti wanti baannu dhiibbaan dhiigaa kan baay'atu ekstiriim ee jennaan amma. Urmii xixiqqaa daa'imman warroota ijoollee xixiqqoo urmii 20 gadi ta'anii fi kanneen urmii isaanii waggaa 35 ol ta'an irratti baay'inaan mul'ata. Keessattuu 40 ol warroota ta'an irratti baay'inaan mul'ata garuu jidduu kanarratti illee mul'atu jechuudha. Amma asirratti maali akka amma xaxaa dhiibbaa dhiigaa kun amma kan jedhu dhiiga irratti rakkoo keessa kan ture jedhe tokko kana pilaatileet kan jedhamu akka rakkoo dhiiga ititu dhoorgaa jechuudha. Rakkoo dhiiga ititu geessuu danda'a. Pilaatileetiin kun akka baay'inaan gadi bu'u godha. Kanaaf yeroo baay'ee nu amma namoota ofuun laalan namoonni dhiibbaan isaanii baay'ee ta'e qaama isaanii yoo arginu qaamni dhiidhii taha sababa kanaarraa kan ka'e jechuudha. Kanaaf namoota kana maal godhamaa pilaatileet isa dhiiga jedhamu kan yookaan rakkoo dhiiga ititu yoo godhatan isa kennamnaaf yeroo baay'ee asitti amma hin qophaa naannoo hospitaalaa as naannoo kanattis Adaamaattis baankiin. Asumaan wanti biyyoonni jedhu baankiin dhiigaa Adaamaa baay'ee wantoota kanarratti baay'ee nu qarqaara baay'ee hojjetallee jira jechuudha. Isaan hin qopheessu yeroo tokko tokko humna isaaniitii ol ta'ee yeroo isaanillee asii dhabame hanga ambulaansii Finfinnee deemame fichisiisu dirasi yaalamu jira. Yoo san hin dadhabame haati takka dhattee achi takka yaalamtu. Maaliif karaan keessa darban tokkoma waan ta'eef baay'inni isaanii akka achitti dhiiga kan argattee dhiigni kun hin kennamaa fi erga dhiigni kun kennamee fi sirraa'e. Keessattuu 50 gadi yoo ta'e rakkisaadha baay'ee. 50 gadi akka hin taane yoo ta'e ammoo daddafee akka deessu godhama jechuudha. Maaliif kana caalaa hir'ataa deema. Dhiinni isii kun haphataa deema. Qal'ataa deema hir'ina dhiigaatii fi akkasumas onni rakkoo ittitu kunillee dhiinni dhaabbatu waan irra ga'uu danda'uuf haala kanarra waan mul'atuuf ati tun maal godhamu carraa isii itti mama. Carraa asitti yoo argame dhiigni argameef akka kennameef asuma deessu yaalama yoo hin danda'amne ammoo bakka itti argamuu deemtetti akka deemtee yaalamtu godhama jechuudha. Kanaaf haati tun akkuma amma ibsametti ogeessi abbaa manaa ibsetti asitti hin dhabame iddoo biraa deemtee haala sana argatte hiikkatuu dandeesse haala saniin adeemsifama jechuudha. Mee xaxaawwan kanneen osoo ibsine keessattu amma namni waan kana hin beekne jala qophaa'uu hin danda'u ta'a yookaan wanta akkanaa kun yoo itti himame osoo murteessine.
murteen bira taatee irraa itti dhufuu danda'u kan haati warraas daa'imni sunis dhabamuu danda'a waan ta'eef wantoota xaxaa dhiibbaa dhiigaa ulfaa kanaan walqabatanii dhufuu danda'an irratti mari'atan. Wantoota xaxaa kana fidan keessaa tokkoffaan karoora maatiiti irra caalaa yoo dubbanne karoorarraa kanaaf haadhaaf abbaan takka yeroo ilmoo godhatu maal akka mudatuu qabu beekuu qabanii jechuudha. Tokkoffaa eessatti akka dahan murteessuu qaban eessatti akka dahan yoo ciniinsuu itti dhufe eessa akka deemuu danda'an wantoota san isa muda yoo mana mootummaatitti argatanii carraa argatanii dahan wantoota tokko tokko haala akkamii akka ta'u ofii yeroo dhaa itti qophaa'u san carraan hin argamne taanaan ammoo iddoo itti dahuu danda'uu danda'a maaliif mana mootummaatitti yeroo baay'ee. Baay'inarraa akka ka'e siree dhabuu danda'an yookaan wantoota adda addaa mul'atuu danda'a jechuudha. Kanarraa yoo ta'e ammoo yoo ta'u baate ammoo eessatti dahuu qaba haala kamiin dahuu qaba kan jedhu abbaa murteessee itti yaaduu qaba. Wanti kunni yoo yaade Finfinnee dhiisee iddoo biraa yoo deemu jiran abbaan kun sammuu erga of qopheessee itti deemee salphatti hubatuu danda'a jechuudha. Yoo kana hin hubanne hoo har'uma wantoota akka lafaa ka'anii yoo namatti himame ulfaatee ammoo rakkoo biraatiif illee saaxilamuu danda'a. Namoota baay'een ammoo asirratti illee rakkoo hubannoo maaliif deemi jedhama. Maaliif riferii godhama kan jedhamu kun hubannoo dhabuurraan yeroo mormii itti gaggeessan maaliif ogeessi yeroo baay'ee kan murteessu wanti asitti ta'uu fi qabu hin ta'a wanti kun ammoo carraan kun asitti ammoo yoo ta'an asiisaa wayya jedhee murteessa malee filannoo biraatiif himu kanaaf ogeessi akka ogummaatitti yoo ija ogummaatti ilaallamu carraan haati tun asitti yaalamtee fayyuu gadi aanaadha. Yoo anarra iddoo olaanaa deemte ammoo carraan isii fayyuu olaanaadha yeroo jedhamu carraan akkasii kennamaaf. Malee wanta biraatiif himti kanaaf haala saniin akkasitti hubatamuu qaba karoora irratti illee maal akka godhuu qabu erga ittiin seenne dura murteessuu qabanii jechuudha. Walumaa galatti mee har'a yaada keenya kana xumuruudhaa fi gaaffiiwwan lamaan bifa qenxeedhaan kan ka'an jiru irraa fayyuu hin danda'amaa kan jedhe rakkoo kana ittisuun yookaan xiqqeessuu hin danda'amaa kan jedhe kan hin qabne qabaachuu danda'a dubbanneerra qabaachuus danda'a. Kan dura tures yoo ta'e itti fufuu danda'a yaa super impose yookaan isuma jiru irratti kan ulfaa kun irratti dhufuu danda'a kunis akka jirutti hubanneerra mee walumaa galatti fayyuun danda'amaa kan jedhee fi murteewwan amma murteessite kanaa fi wantoonni akka walii galatti haati ulfaatiif haati ulfaatiif abbaan sun gochuu qabu irratti xumurru. Asirratti wanti amma ta'uu qabu tokkoffaa. Wantoonni kun haala kamiin dhufe yeroo kam dhufa kan jedhamu beekamu barbaachisa jechuudha. Maal sababoota isaaf nama saaxiluu danda'amu namoonni yoo gara ogeessaatti gara mana yaalaatti deeman salphamatti jalqaba maal godhama jalqaba dubartiin takka hordoffii ulfaa yeroo jalqabdu mallattoolee kanatu ilaallamaaf mallattoolee dhiibbaa dhiigaa dhaannaa onnee. Fi ammoo kanaan dura rakkoo qabdi. Haati jechu addaan baafama. Amma haala hordoffii biyya keenyaatitti focused and traditional ka jennu jira. Haala turaatii fi haala ammayyaatiin kan hordofamu. Maaliif kan haala ammayyaa kanatti yoo hordofnu haati takka rakkoo maal qabdi? Rakkoo tokko mallattoolee xaxaa ulfaa dhiiga baay'achuu danda'uu danda'a. Dhiibbaa dhiigaa ta'uu danda'a. Kanneen keessaa tokko yoo qabdi haati hordoffii cimaa barbaachifti jechuudha. Kanaaf hordoffii cimaa kana keessa galti. Yoo mallattoolee kanaan dura rakkoo xaxaa ulfaa wal qabatu wanta takka hin qabaanne ta'e ammoo mallattoolee kanarraa bilisa yoo taate isa duriitiin haala duriitaniin hordoffii saniin itti fufti jechuudha. Kanaaf fakkeenya amma yoo haati takka mana yaalaa deemtee rakkoo cimaa qabaatte fakkeenya kanaan dura dhiibbaa dhiigaa cimaa yoo qabaatte buufata irratti hin hordofan. Warri buufataa gara ofirraa argaa gara hospitaalaa ofirraa geggeessu jechuudha. Gara hospitaalaa yeroo geggeessan hospitaalatti ilaallamtee wantoota dhiibbaa dhiigaatiif isee saaxilan kan adda baafame wantoota sanirratti gorfamte. Wantoonni sunniin ammoo yoon kan itti famuu hin dandeenye fi qoricha barbaachisa dhiibbaa dhiigaa sun qoricha kan barbaachisa qoricha kennamaaf. Yoo qoricha illee hin barbaachifne ta'e ammoo akka dhiibbaan dhiigaa sun gara balaa biraatti hin deemsine ulfisee ji'a afur yeroo ta'u qorichiin jalqabamu jira isa kana jalqabdee itti fufti jechuudha. Isa kanaa yoo itti fufte haati tun dhiibbaa dhiigaallee ittiin dhufu dhiibbaan dhiigaallee yoo turfe dhiibbaa dhiigaa salphatu itti dhufa itti fufuullee hin danda'u jechuudha. Yoo kanniin hin goone hoo haati takka dhiibbaan dhiigaa cimaan itti dhufa lubbuufis lubbuu daa'imaas dhabuu dandeetti osoo lubbuu ofiillee dhabuu baattee lubbuufis daa'imaallee baraarame ammoo dhiibbaa dhiigaa cimaadhaaf saaxilamtee gara fuulduraa dhiibbaa dhiigaa kan wajjin nama jiraattu taati jechuudha. Kanaaf haalotti kunniin hordoffii irraa jalqaba. Hordoffii irratti maal godhamu qaba? Ogeessi hoo maal gochuu qabu? Ogeessi illee yeroodhaan wantoota barbaachisuu qabu hubannaadhaan qorannoo gadi fageenya ta'u qorannoo qaamaa
qorannoo laabraatoorii gadi fageenya qabu gaggeessee fi haala kanaan haati takka xaxaa kanaaf akka hin saaxilamne ogeessi irraa ittisuu danda'a jechuudha. Haala ogeessaatti irratti yoo deemne. Kan biraa ammoo hawaasa keessattuu wantoonni kunniin hawaasni waan kana baratu qabu. Maaliidha? Dubartiin takka keenya of ulaalte maal irraa of ulaalte dubartii ulfaata wanta kana hubate naannoo isaatti waan akkasii mudate daddaffiidhaan gara mana yaala yeroo baay'ee maal argina yeroo dubartoonni sababa dhiibbaan dhiigaa kun cimaa ta'ee yoo ta'u maal mallattoo itti argamu mallattoo mataa buubuu mallattoo ijatti dukkaneessuu qara laphee dhukkubbii kana jira kun salphaadha jedhanii achitti gadi qabanii tursiisuudhaan yeroo ofiin of ulaalte gara. Badaatti deemte yeroo fuudhanii gara mana yaalaatti deeman jechuudha. Kanaaf maal godhuu hawaasni waan kana hubate mallattoolee tokko yoo irratti arge dubartii takka mallattoo tokko yoo arge daddafanii gara mana yaalaa geessu. Akkasumas odoo mallattoo iyyuu hin argine ulfa ishee yeroo dhan akka jalqabdee hordoffii ulfa isheetti goote wanta kanarraa xaxaa galtu hawaasni bira dhaabbatu qaba jechuudha. Hayyee Dr. Abdurrahman Idris Specialist wal'aansa ulfaaf gadaamessas kolleejii fayyaa hospitaala Adaamaa akkasumas hospitaala miti mootummaa. Dhuunfaas isaanii waloo isaanii yoo yaara iddoo kanatti argamanii jiranii maqaa keessaniif maqaa dhaabbata kootiin maqaa kootiin baay'ee isaan galateeffadha na galateeffadhaanii galatooma doktor. Galatooma. Hayyee kaayoon keenya fayya buleessuma keessaniif dhimmamuudha. Haati takka asiin dura ulfa asiin duraa irraa yookaan osoo ulfa asiin qabaan asiin dura dhiibbaa dhiigaa qabaan dhiibbaa dhiigaa ulfaa godhachuu dandeesse dhiibbaa dhiigaa ulfaa kun immoo wantoota adda addaatiin ishee qaqqabuu danda'a tokko dura maatii irraa. Yoo qabaatte akkasumas ulfaatiin ishii garmalee yoo ta'e akkasumas daa'imaa fi ishii irraa yookaan jiinii daa'ima sanaa irraa wanti sun ishii irratti dhufuu danda'a. Taateewwan yookaan naannoo irraa wantoota adda addaa irraa akkasumas wantoota dhiibbaa dhiigaa saaxiloo ta'an irraa umurii irraa isii qabuu danda'a waan ta'eef haati takka ulfaaf hordoffii barbaachisaadha. Haadha qofaan abbaanis waan kana sirriitti beekee hordoffii taasiseetiin haadha fayyaa qabduuf daa'ima fayyaa qabu. Argachuudhaaf itti yaaduun itti karoorfachuun murteessaadha. Kaayoon keenya fayyadamuu leessuma keessaniif dhimmu qophiin keenya irraa kana fakkaata qophii birootiin hamma walitti deebinutti horaa bula'a.